Wayit Ingiliistii keessa namni ta'e wayini jira. Xiqqoo dheeradheen bira ol darbee gabaabadheen qabu dhabe jiru natti mul'ataan jiru. Mee ilaalame kaameraa keessanii mee Allahu kaameraan Akbar. keessa mee waa Ummu dadhabu. Bilaal wayit Ingiliistii keessatti argamti. Asumaan shoorta bakka kanatti ol baasisiin jenna. Allahu Akbar. Barattuu الله Ummu أكبر Bilaal ما شاء الله faltatafaddal تبارك mashkuurii wa الله. ma'juurii siin jenneeti jirra. Akkaan ufteetti. Ustaaza Nuwaar. Makiinaan fiduu dhaqanii Allahu Ummu Bilaal Akbar. ani haa dhufu siin jenna. Kana kunoo Ummu Bilaal dhufteetti. Ummu Bilaal maashaallah akka kana qophooftaniitu ka warreen jalaatiif warreen gubbaa dhugaa rabbi maali bunni kun akka taphaatti dhufu akka taphaatti wanni kun sammuudhaan yaadamaa mi jira keenya. Wallahi akka inni itti dhufu osoo beektanii. Allahu Akbar. Silaa gammachuu keessan kana ol baatanii ibsattanii waan buna sii keessaa agartanii. Barattuu Ummu Bilaal. barattuu Ummu Bilaal فلتتفضلي مشكورين ومأجوري سنجنيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله بلغة ومسلم تحت. آمين آمين آمين. أي تولي كذني دار الفضل استاذني في ورثني فزمدني في الجنة إن شاء الله. هيريت يا قالي ما شاء الله تبارك الله. Akkas Allahu Akbar. Itti fufi siin jenna. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد اللهم السلام صل وسلم على عليكم نبينا ورحمة محمد الله وعلى آل محمد. وبركاته. بسم الله جل وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله جئتين إيجال دبيدا. الحمد لله فارو ربي. الحمد لله فارو ربي جبا مكاسا دهوتان هو هند جلكبا مكاسا دهوتان هو هند جلكبا. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Congratulations baga nuuf gammaddan obboleeyyan teenya Faalii Zainabaa hawwiinii quraana rabbii juuza soddommanii xumurtanii nuuf eebbisiifamtanii obboleeyyan keessaniif fakkeenya taatanii alf mabruuk baga ittiin geessanii alf mabruuk baga ittiin geessanii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. الله أكبر. عجب عجب عجب. كأنا يا لايكي أستاذ تاكم بريدة. ما شاء الله تبارك Firii الله. dadhabbii keessanii baga jaan argitanii akka laaftuu miti kan asiin geessanii akka laaftuu wallahi. miti kan asiin geessanii jiruu biyya ormaa hundaa dandeessanii alif irraa kaaftanii alislaamin geessanii alhamdulillaahi baga milkooftanii alhamdulillaahi baga milkooftanii. ما شاء الله تبارك الله. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akkaan. Itim. Urjiiwwan markaza Daarul Foozii keessaa leencota diiniidha. Fakkeenya ta'anii nama hedduudha. Fakkeenya ta'anii nama hedduudha. Warroonni haftanillee ittiin isiniin haa ga'u guyyaa sanaanii jabaadhaa jabaadhaa hundumti keessanii jabaadhaa jabaadhaa hundumti keessanii. Abbaa gaarii Allahu qabduu Akbar. kasiniif Allahu Akbar. Abbaa gaarii qabduu kasiniif kenne rabbiin jabeeffadhaa sirritti ustaaza keessanii jabeeffadhaa sirritti ustaaza keessanii. Walumaa galatti الله أكبر. الله أكبر. walumaa galattuu barattoonni fi barsiisan markaza Daarul Foozii Ustaaz Zaddiin baga gammaddanii sababa keessaniin barattoonni tuni har'a as gahuuni sababa keessaniin barattoonni tuni har'a as gahuuni umrii isin haa dheeressu rabbii ol tahanii umrii isin haa dheeressu rabbii ol tahanii. Amiin amiin. Allahu Akbar. Hamilee wali jalaa jirtu. Gammachuu ilmaan teessanii baga ittiin geessanii irra deebiidhaanii baga ittiin geessanii irra deebiidhaanii. Erganiin ibsadhee gammachuu kan kootii xiqqoo walaleessaa waan quraana rabbiiti
yaa quraana rabbii jecha jecha caalu wanti si madaalu takkaa bar hin jiru wanti si madaalu takkaa bar hin jiru rabbiin keenya jedhee الله quraana أكبر keessatti الله أكبر rabbiin keenya jedhee quraana keessatti walaqad yassarnaa nuun jedhe dhugaatti quraana kana laaffisnee jirraatii barannee barsiisuun dirqama nurratti kan dhiiraaf dubartiis dirqama nurratti kan dhiiraaf dubartiis Allahu quraanni Akbar. الله ifaadha أكبر الله أكبر Ajab, quraanni ajab. ifaadha quraanni ifaadha ifaa dukkanaati yaa quraana rabbii caalaa hundaa olii maaltu siin dorgomaa yaa jecha haaliqaa quraanul kariimii kan hin jijjiiramne hanga zalaalamii kan hin jijjiiramne hanga zalaalamii namni si qara'ee dhugumaan milkaa'ee kan sirraa fagaate ofumaa hongahee quraana hadiisni baraa lubbuu keenya quraanni dawaadha dawaa dhibee yaalu kan qalbii moominaa biratti of yaalu kan qalbii moominaa biratti of yaalu hangana dubbadhee waan quraana الله rabbiitii mee أكبر xiqqoo dubbadha hangana dubbadhee waan quraana rabbiitii xiqqoo dubbadha waa'ee ustaazotaati mee xiqqoo dubbadha waa'ee ustaazotaati umana caqasaan hinfatinaati الله أكبر اتجف Allahu الله أكبر Akbar. Irrabni دبت jiru gaa irrabni jiru ajaa'ibaatti gurra kaasaniiti dhaggeeffachuu jiran anarraa qabe. ustaazota Allahu keenya Akbar. ustaazota keenya umrii nuuf dheeradhaa sababa keessanii barannee kalaama rabbiidha sababa keessanii barannee kalaama rabbiidha ustaazota jechuun urjii dachii tanaa ustaazota jechuun dhaaltuu ambiyaati yaa rabbi milkeessii duniyaa fi akhiratti yaa rabbi milkeessii duniyaa fi akhiratti osoo nun hifatiin nu barsiistanii osoo nun hifatiin nu barsiistan diinii jazaa kan keessanii ni beeka rabbiini jazaa kan keessanii ni beeka rabbiini ustaazota keenya kadiin barsiisuu qajeelfama daandii jireenyaa isinii kan nutti agarsiisu qajeelfama daandii jireenyaa isinii kan nutti agarsiisu jannatul firdoosii rabbii sun haa qananiisu gaafa biyyaa baanu waa takka hin beeynu waan waajiba ta'u sababa keessanii waa baruu danda'u keessattuu ustaazonni qimoo dadhabbii hedduudha nu biraa qabdanii cinqii shabakaadhaa hundaa dandeessanii kalaama rabbiidha nu barsiifattanii galatooma jennaa hunduma keessanii galatooma jennaa hunduma keessanii ما شاء الله تبارك الله الله أكبر الله أكبر أكان baay'ee الله deemuudhaa أكبر fi yeroon baay'ee deemuudhaa fi yeroon na daangessaa walaloo siyyallee asirratti geessaa yoon hin dogongoree suutanaaf sirreessaa ani ilma namaatii waa hedduun balleessaa kanin irraa dhufe markaza salmaan alfaarisii fi barattu ustaaz raaj abdul jaliilii maqaa kiyya seenaan anummu bilaalii assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu ما شاء الله تبارك الله وعليكم وعليكم السلام السلام ورحمة الله وبركاته الله أكبر Masha Allah la rabbi sirraa jaallatu walaloo kana sammuu teessee itti yaadde kanaan quraana itti haffazitiin jenna rabbiin آمين nama waan اللهم qabee آمين itti qabatee galma ga'ullee rabbi isaa taa'isu jabaadhu sin jenna fuuldurarraa si'een ammallee fuulduratti illee jabaadhu haayizochi yan jarri maal jedhani ustaaz shabaab